Tonqolcha mootummaa naannoo Amaaraatti yaalamee kan qindeessan jedhaman hoogganaawwan jira nageenya naannoo Amaaraa Birgaadeer Jeneraal Asaamminoo Tsiggee magaalaa Baahir Daar naannawaa Zanzalimmaa jedhamutti rukutamuu ajjeefamuu poolisii naannichaa beekseen. Oduudhuma walqabateen hareellaa yaaltonni Fonqolcha mootummaa raawwataniin eeggadda madaalii kan turan abbaan alangaa waliigalaa naannoo Amaaraa Obbo Mibaaruu Kabbada du'aan addunyaa kanarraa boqachuunis dhagahamee jira.